Miila Bakar Waaree. Waan dhaammatan qabu gootowwan kaleessaa kan haqamuu hin qabne sammuu teenya keessaa. Gootowwan kaleessaa warri biyyaaf dhabne kan saba ofiif kennan kennaa deebii hin qabne. Warri biyyaaf jedhee ofiif biyyee ta'e, warri wareegamee qabsoo asiin ga'e, warri qabsoon haqaa isaaniin daraare, warri lafeen isaanii sabboonummaa jaare. Seenaa awwaalame warri boollaa baasan, aadaa tuffatama warri lafaa kaasan, tokko lamaa miti hunda waamee hin fixu, kan Calii Calanqoo fakkeenya haa kaasnu. Gargaarsa biyya hambaa hambaan mogolee jabaatee guyyaa gaafa Minlik Calanqoo qubatee meeshaa waraanatiin mudhii hidhatanii qawwee fi zinnaaran daran leenji'anii Oromummaa dhoksuuf saroonni Minilik yeroo qophaa'an. Warri onnee malee Warri onnee malee meeshaa waraanaa harkaa hin qabne, warri haqa malee gargaarsa hin abdanne, waraana Minilik fagootti ilaalanii harka qullaa deemuuf daran sodaatanii yeroo tana ture gootni Bakar Waaree inni yeroo maraa diinaaf wareerre. Maqaan baduu mannaa lubbuun ba'uu wayya, yoo nuti falmanne qabsoon saba Oromoo dhalootatti ceya jedhee dhaadachuudhaan ummata kakaasee warra abdii kute qabsootti dachaasee hunduu nu jabaate mala wal gaafate maqaa waraana isaa murtii guutuu jedhee itti moggaafate. Wadaay wadaay galmoo onnee.